hundi seenaati. Waan hin qabadhe isin dhufarraan tanaa waa'ee warra miidiyootaa kana namni waa'ee sabaa faa sagalee sabaa ta'uu mee fakkeenyaa warra suutitti haasawee kana wamii warra suutii kana milaan sabaaf ka'iyyan yaa bosonni keenya jedhamu jira mana hidhaa keessa tortoru jiranii mana hidhaa keessatti wanti ta'an miidhaan isaanii akkam jeniiti miidhaa ilaal namni keenya akka ta'u jiru jeniiti sabaaf ta'an sagalee tibee shamarree maataati maata mee warra fakkeenyaa jidduudha mee warra suutii haaraa mul'atan. Dhumaatiin uummata keenyaa dachaan dabalaa jira. Garuu amma booda warri amma durallee kana wallaaltaniiti waan isin ooftan maarreeti maarriyyoo maarree miti qishoon kanaa miti boo maali jirti irra qilleensa irraa oo maali jira namni keenya woboon maali jirti waan kana namaa suni eenyu faayidame eenyu miidhamu jirta sagalee uummata oromootiif ta'uudhaaf eenyu faayidaa jira warra akka abdii raggaasaa jirta warra gartee akka gartee booga hayyoonni hisaaba qabu si gartee hannasa ayyaana jetta hisaaba qaba jechuudha hina jiran kana dhiiftanii waa'ee maarree dhalaan jaartii ilmaan facaasee waa'ee ilmaanii furnii qilleensa irratti gadhiisee yaabbatanii kan hin barbaachisu sagalee isa fakkeenyaaf waan ta'uu qabdanii waan ta'uu qabdan waan sabaa yaadaa waan guddaa yaadaa namni guddaa waan guddaa yaada waan xiqqaa waan fardidoo waan hin taane kana firmaanisaa. Waan hin taane kana firmaanisaa waan gadi xiqqoo tanaa waan xiqqaa kana inni waan firmaanisaa waan guddaa yaadaa tarkaa gartee maali jirraa eessi jirraa addunyaan jirti nuti eessi jirraa kana laala. Maarree godhee waan ijoollee fagaddee bitaa silaala hayyoota meeqaa jira. Waa'ee dhimma sabaa waan mataa dhukkubsa. Moosi dhimma gartee si maarreen akkas taatee egaa waa'ee ganda keessaa fuutee qilleensa irra keessaa waa'ee ganda keessaa fuutee qilleensa irra kaa'u maal jechuudha kun sirrii miti boo kan firaayee gadhiisaati. Wallachoo laaluu sanuma wallachoo jaalatu waa'ee maa yaadduu kana chaatu waa'ee gartee finiin faadee waa'ee kun waa'ee baarfaa jedhan kun kanaa miti boo waa'ee sabaa hojjetaa firaankii jettan gosa hin deebisanii kanaa miti waan guddaa hojjechuutu irra jiraata waan akka mundoo jettan fakkeenyaaf akka hayyoota kee jala deemte hayyoota irraa fuute hayyootaan jechoota hayyootaa babal'isuu yaaduufaa kanaa achi waan isin ooftan dilee xixiqqoodha dilee guddoodha dubbiin dilee guddoo jiraate waan haasawni jira akkanaatti gashee maarka fuuni gaa hojjettoota hundi seenaa laayik sabskiraayib godhuudhaan hin dagatinaadha an hundi seenaati hundi seenaa kana gaa gartee maali hawwiin ta'e fedhiin ta'e jettanillee naman gaafatan komantiidhaan akkanumatti gaa laaltiin ibsanii sheer godhaan laayik sheer godhuudhaan sabskiraayib godhuudhaan hin dagatinaadha. Genereeshinii ammaan tanaa jechuun warra qabame jechuudha. Genereeshinii irraa tokko genereeshinii waan genereeshinii hojjeti. Dhaloota duubaatis kanatti dhaloota genereeshiniitti hojjeteemu ta'uu qabna jechuudha. Maal addunyaan saayikooloojii waan garaagaraa uumti barnaamoota garaagaraatti uumaa jirti jechuudha. Nuti yoo maali jirraa hoo jenne kaan kunoo dhiiseeti hojii baagartee waan saayikooloojii addunyaatiin wajjin hanga tokko haala dhaqaa waan hanga tokko haasofnee hanga tokko jala deemnee raguudhaaf yaadu maal xiqqoo boolla keessa duubarraa Afrikaa irraa gartee nama aslaalee miti nama gartee Afroopaalaalee miti nama duubaraalee dhaluuti. Kanaafuu abshaaloonni gartee abshaaloon oduu jiraataa dhaloonni maaltoo qabaa sammuu bal'ifattee odoo hataa'u dhorkaatee dhaabbattee eessaan jiraa. Ibaadatii qabatti tarabbiitis hundagannee tarabbiitis fardeessaa caalatti ta'e ammoo akka namatti akka dhalatee nama dhalatee addunyaa yoo tokko irratti akka namaa tokkotti deemuu sirrii jiraata. Maal hogguu jennu fakkeenyaaf barnaamu jira maaltu uumamee jira addunyaa irratti maaltu uumamee jettee addunyaa hojii hordoftee addunyaa ilaaluu sirrii jiraata.
yoo ittiin dandeenye akka achi geessu akka dandeessu ta'uudhaaf tattaafachuu irra jiraata jechuudha. Kana dhaloota jenereeshinii duubaa gorsaan maal addunyaa hojii deemaa. Kayaadan bilbilaan oduu hunda baay'isuun ta'u viidiyoo waan hojjettuuf akka dhalli keessan qaroomaa ishee dhufuudhaaf hatta sirboota wallootaa haa ta'u ammayyaa isaa daran durarraa ammayyaa isaa dhufuun hojjetu akka bareedaadha jechuudha. Maal fakkeenya ijoolleen dhiirota na agartee sirboota taphattee warra akka kaamiloo fa'aan hedduu fooyyessan warra akka gartee leencoo guddina fa'aan fooyyessanii jiran jechuudha fakkeenyaaf. Akkanatti ashiin bareedaa jechuudha. Warroota akka inni abshaaloomaa dhufuun bareedaadha. Gamaa saayikoloojii sammuu bal'inaan deemuun bareedaadha. Ja'aan hundi seenati. Ammoo waan gaxantii nama fakkaanne waan isa fakkaatu dhala taatee nama taatee garabbiin su'uumee yaada yaaddu qabdu taatee nama yaaddu taatee waan guddaa yaaddu jiraata. Ilma namaa taatee waan fudhatama dhala namaatiif qabu yaaddu jiraata. Kanaafuu gaa ani hundee seenaati dandeettii hanga sammuutti yaa qabuun hanga sammuutti yaadduun si gabbaasaa jechuun waan harka irratti nu gaddaa jechuun kanaafuu nasi maddaa hoggoyyuu subscribe gartee oduu hogguutoo subscribe gartee na hordofadhaan na jajjabeessaa like share na godhuudhaan na guddisaadhaa obboleessa keessan hundee seenaatti jaa akkanumatti guyyaa guyyaatiin gartee gorsa garaagaraatiin waan jiru addunyaarraan walii gabboodhaan itti funaa kanaaf. Gaa akkanaan yaanni kan kootis fuulduraan kan irraa bal'ata malee kan irraa xiqqaatu jechuudha. Gaa haalli yerootti illee hammaatu leencuma nuti gartee akka hagii murtuu jeenutti leencii abdiin kutu hundaas qooda raafannaa. Kanaafuu jenereeshiniin akka jenereeshinii yaadduudhaaf bilisummaa isaatiifis illee yaaduun hedduu barbaachisaadha. Hedduu takka bareedaadha. Guddina jechuun waan akkanaati. Guddina jechuun saba isiitii yaaduudha. Kanaaf babal'ifachaa sammuu babal'ifachaa deemuun bareedaadha. Kan viidiyoon tun dhageessee akka obboleessa keetitti ilaaliitii sheer godhuudhaan laayik godhuudhaan waan si dhagaan komentiin kennuudhaaf itti naafuufi jechuu kiyya. Kanaafuu obboleen kiyya galatoomaa isiniin galatoomfadha. An hundee seenaa gaarraa haasuun naan qabadhuu fi kanuma hanga waliin lama daratti waliin deemuutti nagaan naaf jiraadhaa jechuu kiyya. Obboleen kiyya martuu galatoomaa ammoo warri viidiyoon bira geessisu subscribe share godhuun hin dagatinaa jechuu kiyya. Kanaaf galatoomaa isiniin jaa warra na daawwattanii komentiin akkanatti hamilee jajjabeessitan hordoftoota hundee seenaa hedduutu kan namoottan galata guddaa biraa qabatan yoomillee isiniin galatoomfadha. Isiniin jaaladha onnirraa dhuguma soba kan ta'een kana jechuu kiyya. Kanaafuu yeen fuuldurri keessan gaa kam akka ta'e dhugaa keewwati isiniin jaaladhu takka jajjabaadhaa jechuu kiyya. Kanaafuu hanga viidiyoo taan bootitti walitti deematti nagaan turaadha. Galatoomaa na jajjabeessaa jaaladhaa isiniin jaaladha. Hashama harka fuunee chaaw.